Harmeenko anuma jibbitii seenaa buleetti keessa akkasiniif qooda shama akkam jirtu hordoftoota kiyya ani jira galata rabbii siillee bakka jiraattan namoonni baay'een seenaa kana keessatti waa hedduu irraa hubachuu irraa argachuu yookaas immoo isin fayyaduu danda'a viidiyoo laayikii gochuu hin dagatinaa asumaan gara seenatti. Ani biyya Arabaa waggaa 10 ture haadha ijoollee lamaati haa ta'u malee haati koo ijoollee 7 qabdi abbaa malees nu guddifte abbaan keenya ijoollummaattis nurraa du'e haa ta'u malee harmeen koo mana kiraayii keessa jiraatti. Mana kiraayii keessa kan jiraachuu eegaltee ergan biyya Arabaa dhufeeti. Dura garuu qe'uma maatii ishee jiraattee nu guddifte takka heerumtee heerumnis ta'uufii dinnaan ijoollee kun guddifadha jettee gara qe'eetti deebitee unuun guddifte. Unuun guddisuuf waan isheen hin taane tokkollee hin jiru. Haa ta'u malee isaan keessaa ani ijoollee eegoo yeroo isiniin jedhu ani shanaffaa irratti dhaladha. Garuu akka carraa ta'ee biyya Arabaa carraan nagahee natu biyya Arabaa abbaan manaa koo waan qabu gurguree biyya Arabaattis na erge. Haati koo yeroo inni na erge qarshii waa abbaan manaa koos gargaarteetti. Haa ta'u malee abbaan manaa koo fi harmeen koo waggaa 2 waliin nyaatani. Obbolaan koo hundi isaaniiyyuu heerumanii jirani. Obboleessa koo tokko qofaatu mana jira. Garuu inni kaan fuudhee inni kaan heerumee jireenya mataa isaa danda'atee jira. Harmeen koo umarratti ergan waggaa 2 fixee booda abbaan manaa koos haati kee na waliin hin nyaattu hin gaha jechuun yeroo natti himu anis ishii jedhee abbaa manaa koof qarshii erguu eegale. Abbaan manaa koos lafa naannoo sanaa godina ani maqaa ta'uun barbaanneeti yookaas naannoo magaala sanaa nuuf bite. Harmee kootiin abbaan manaa koo ergi qarshii addaan kutee ani isa oksee si gargaaraa qarshii waggaa 2 lafa xiqqoo bitii jedhee yeroo ishee gaafu isheenis ani hin bituu nyaadhee fixeera eessaa siif bida jechuun yeroo natti himtu anis abbaa manaa koo oksee obboleettii koo waggaa 3 dura gara biyya Dubaayii erge. Obboleettiin koos naannoo waggaa 2 hojjettee harmee koo irratti ergite. Harmeen koos qarshii sanas ammas jalaa fixxe. Mucayyoon maadaamii waliin wal dadhabnaan gara biyyaa galte. Ammas gara biyya Saaudiitti qajeesheen piroosesii hundumaa naannoo 100 ergan fixee booda tikeettiin isheen biyya Arabaattiin deemtu sirrii miti yookaan maqaan ka ishee miti jechuun akka tokko ishee aartee booleetti deebitu harmeen koos aartee guyyaa sanatti daawwalanii carraan biyya Arabaa si qofaaf ta'eera ati bichaan hojjedhu yeroo naan jedhan anis ishii yaa rabbii carraan koo maaf kana ta'e jedheen obboleettiin koos gara biyyaatti deebitee magaaluma haati koo jiraattu harmeen koo duraan magaalaan jiraattu ture anumatu mana kireessee magaalaa ishee jiraachisa. Haa ta'u malee obboleettiin koos erga gara manaatti deebitee yeroo sana hin heerumne turte harmee kootiin ani hin jiraadhu ofan ajjeesa roettu anis deebisee ofin ajjeesiin jedhee qarshii 10,000 ergee fi buna ittiin yookaas mana bunaa wahii ittiin kireeffadhu hojjetadhu jedhee isheenis isa dhiiftee moobaayilii itti bitatte. Anis harmee kootiin maaliif moobaayilii bittuu anoo hojjedhee rakkadhee isiniif ergaa umriin koo asitti deemaa jira yeroo jedhu isaanis deebisanii ati abbaa manaa keef qarshii erguu malee naaf erguu hin beektuu jettee yeroo harmeen koo na gaafattu anis maal godharee jireenya dha'uu jedhee yeroo harmee kootti immoo harmeen koos baay'ee na lolte. Osuma kanaan jirru obboleettiin koos heerumte. Amma obboleettiin koo haadha ijoollee lamaati. Haa ta'u malee obboleettiin koo tokko mucaa tokko kan qabdu anis biyya Arabaa akka fidu ishee gaaffe. Isheenis biyya Arabaa ufuun barbaadu yeroo naan jettu obboleettiin koo kabiraan haadha ijoollee 3ti. Anis kootu biyya Arabaa harmee koof mana binnaa jedhee yeroo gaafu isheenis eeshi jettee gara biyya Arabaa ufte. Ergan as fidee booda harmeen koo natti daawwaltee ati waggaa hamma kanaa teessetta waan ta'eef manas ijaarratteetta kan ishee son tuqiin kan kee bichaatiif mana naaf bitii jettee yeroo na gaafattu anis obbolaa koo irratti qarshii fixaa ture siinisoo natu jiraachisaa ishee kanasoo natu biyya Arabaa fidee isheen tokkosoo 100 kassareen taa'ee maaliif akkas naan jettaro yeroo isheenis ati waggaa 10 guutuu biyya Arabaa teessee qarshii guddaa waan qabduuf in sobdaa mana ijaarratteetta waan ta'eef deemii mana naaf bitii jettee yeroo harmeen kun natti himtu abbaan manaa koo garuu waggaa 10 fixee waan hin jiruuf gara ijoolleetti koottu jedhee yeroo natti himu anis maal godheen galaa harmeen koo mana naaf bituu baannaan
jettee yeroo na abaartu anis waan godhu wallaalee mucayyoo fide kana kottu harmee koof mana binnaa anoo kophaa koo hin danda'u qarshiisoo isinuma irratti haasa'an ture maalan godhaa yeroon jedhu isheenis homaa rakkoon qabu lamatti binnaa fi harmeen koo maal gooti yookaan mana koo yookaan mana kee haa teessu jettee yeroo natti himtu anis harmee koo daawwalee biyya arabaa nagaheera gara biyyaa galuu barbaada qarshii hin qabu lamatti lama taane siif binna yeroon jedhu harmeen koos gonkumaa qarshii ishee tokko yoo keessa bu'e anis mana sana keessa jiraachuun barbaadu jettee yeroo natti himtu ani amma waggaa 10 fixee 11tti waan hin qajeeleruuf baay'ees dadhabee waan hin jiruuf manni ani jiru namni baay'eedha abbaan manaa koos kanaa booddeessi gaha yoo galuu baatte qabeenya kee abdaa naan jechaa waan jiruuf anis waan godhu wallaalee harmee koo anoo nan galaa maaf akkas naan jetta yeroon jedhu yoo abbaa manaa kee malee yoo anaan jibbitee abbaa manaa kee jaalatte ta'e eeyyen galii isumatu siif caalaa naan jettee yoo achi hojiin sitti baay'ate biyya jirtu sanaa mana jijjiiradhu yookaas biyya jijjiiradhu malee ija kee arguun barbaadu abbaa manaa kee gammachiisuuf yookaas garaa gahuuf dhufta malee anaaf miti jettee harmeen kun natti himtu anis haamilee kooti cabee manan itti rakkadhee ijaaradhes mana gaddaa natti fakkaata qabeenya ani biyyaa qabus homaa natti hin fakkaatu mee isin akka yaada keessanitti maal jettu abbaa manaa koo dhiisee harmee koof waggaa 2 hojjedhee mana bitamoo innis yoo barana ofuu baatte qabeenya kees homaa tokkollee nan gaafateen naan jedha animmoo qabeenyan abbaa manaa koo biraa qabu naannoo miiliyoona 4tti manumti ani ijaareyyuu waan siquuf kana malees horiin adda addaa waan jiruuf mee yaada keessan naaf qoodaa halkaniif guyyaa kushinaa arabaa keessatti mimmaan koo facaasa harmeen koo maatti dhufta jetteen na abaarti abbaan manaa koo garuu yoo ufuu baatte naan jedha mee yaadni keessan maalii otoo isiniitii gana waggaa 2 hojjettanii harmee keessaniif mana bittumoo qaalii yookaas jecha abbaan manaa keessanii ageessanii gara maatii keessaniitti galtu ani baay'ee hibbadhee jira yaada keessan naaf qoodaatti obboleettiin keenya yaada kennuuf ooluuf hedduu galatoome dhugaa dubbachuu fi waa'ee maatii osoo irraa haasa'uu dhiisanii baay'ee gaariidha jedhee yaada maaliif walumaa galatti namoonni baay'een amma namni akka maatii hin jiru namni akka abbaa namni akka haadhaa hin jiru jedhee namoonni baay'een hin faarsu haa ta'uuti haati dhugumatti bu'aa bahii hedduu nama waliin dabarsiti waa hedduu nama waliin dabarsiti garuu immoo haatumti ofii kanumti ati haadha kooti jettee baatii 9 garaatti si baattee sitti cinqamtee si guddifte yoo ati haadha kooti jettee waan qabdurraa argitee fi kushinaa arabaa kana keessa gaafii hagabuu bultee oolte haadhumti kee sun gaafa birrii mi'eeffatte sitti deebiseetu maalitti galtaa eessatti galtaa maal rakkattee achuma taa'ee abbaa manaa kee maal gootaa kana sana kan jiru baay'eetu jira anis nama akkasii nama jireenya isaa diigeeru namoota baay'ee argeen jira kanaafuu obboleettii kun akka yaada kootti gara mana keetti galiin amsa kootti tariyoon dogoggora ifa manaaf godhaasiniin jechuu barbaada haadha ishee moo abbaa manaa ishee calanaan jechuu dandeessu aniga kun yaada kooti qabeenya ishee hamma kanaa dhabuurra gara maatii ishee yookaas immoo gara jireenya ishee osoo galte irra gaariidha jedhee yaada maaliif maatiin dafqa ofii hin quufanii laayivii fi dabarsanii turanii haati kee osoo dura yerootti biyya arabaa deemte osoo lafa bitteetee baay'ee gaarii ture obboleettiin keellee Dubaay deemte isheen hin binne kunoomaa takkallee faayidaa hin qabu kanaafuu gara biyya keetti yookaas gara mana keetti osoo galte baay'ee gaariidha jedhee yaada waa'ee maatii gadi fageenya haasa'uu anillee barbaadu keessaafuu waa'ee obbolaa waa'ee haadhaa waa'ee maalii ka jettan kana dhugaa dubbachuuf dhugumatti maatiin dafqa namaa takkaa mi'eeffannaan gara biyya akkatti galtuun gonkumaan barbaadanii dhugaa dubbachuuf ani mataan koo hin gala yoon jedhu namoota baay'een arrabsa maatiis ta'e obbolaa firas ta'e maaxoftaa biyya akkasii sana kan jedhu baay'eetu jira kanaafuu warri biyya galuu barbaadan maatii gaafachuu waa tokko gaafachuu osoo hin taane dhibee mataa keessanii fi dhukkuba mataa keessanii isintu beeka waan ta'eef abaluutiin nangalaa guyyaa akkasii na eegi maal jechuu iftanii callistaniituma irraan baatanii aramni akkatti nagashite soon beekin jechuu isiniif wayya sababiin isaa kan isin turra caalaa of beeka malee